lafa Oromoon lafa ilmaan jaarsooti. Gaafa chaartara abbootiin kee hammasi dubbisu jiran kun lafti teenya capital city teenya magaalaa godeetii jedhan. Okay? Ni beekan isaanis if beekan. Yeroo sanitti jijjiga keessa majoritiin Oromoota afran qalloo ilmaan hortee jaarsoo turanii jechuudha. Maal gootan eegas? Isinii fi hogganni keeka yeroo sanii eenyu abdi ilee fi ittiga daminticha isa hamma kana Mustafeen ummata Oromoo naannawa sanii miliyoon 2 ga'u buqqaaftaniiti ummata keessa Soomaaliyaa biraa keessa fiddanichi qubsiisaa turtanii jechuudha. Seenaa kaleet hin daganne jijjiga lafa Oromoon taatiis isin kadhataniiti miti kataatu. Oromoo Magdishoo dhufteeni manne bakka takka dhufteeni manne kabaabila himatu isini. Funyaan biraa himatu isini, khafaafam himatu isini, khashinniire himatu isini, khadirreedhaa himatu isini. Lafa Oromiyaa bakka himattanuu dhabdan bakka himattanu. Amma maal jechaa jirtan ilaa haga hadaamaat teenyaa jechuu jirta. Waan namaani abjoottan sheektichi keessan tokkos Goojjamuu teenyaa jee Goojjam teenya jee. Laata Jabuutiin teenye nuuree mallattoo Faransaawii gaafanne ganna 90 Minilik isinii galmeessee bar. Minilik gaafa san isinii mallatteessu lafa Oromoo san. Siidaa isaa fuudheeti Zariibaa guddoo Masgid Mahamuudii biratti siidaa Minilik je'ee dhaabee lafa tana yeroo isinii mallatteessa siidaa san irratti hin barreeffamne. Maaliif diidan siidaa san warri Jabuutii? Sida sandidanis ragani jirti, don't worry about it. Sida sandidanis raga hedduutu jira jechuudha. Tanaaf suuta jaa Oromoorra. Suuta jaa Oromoon naman tuyxu Oromoon lafatee isanin dhufne. Okay? Namichi waslaattaan ammoo miidiyaa Amaaraarra deemee Dr. Ismaa'ili jee dirree dhawaa kileem godhuudhaaf. Fannon hidhattee fannon qofa kajiru maal kajoo harka namaatiin ibiddan qabatini Dr. Ismaa'ili mitaati injineer Ismaa'ili doktorummaa hin qabdu khottuuti face godhi Oromoo challenge godhi. Joollee xixiqqoo biyya faranjiitirraa tikeeta bittanii fi biyyatti ergitanii namaan arrabsiiftanii halkan tokko biyya baaftan kun siyaasaadhaa miti. Kun siyaasaa miti. Isin amma maaltu harkamaa jira? Akka harka joollee teenya hojii dhalanne joollee gurguraatiin ibidda qabachaa jirtan. Okay? Nuti miti ijoollee gurguraatii godhe, nuti miti san ijoollee gurguraatii godhe jechaa jirtanii dirreedhaa keessatti imma. Waan godhaa turtan ijoollee gurguraarra deebisaa hin jirtanii. Okay? Let me remind you one thing. Bara 93-94 gaafa hokkara kaaftan dirreedhaa keessatti shira amma kaja gootanii kana shiruu jalqabdan. Eenyu isin harka dhaamse beektaa? Hayyoottan gurguraati. Eessuma kiyyafa. Okay? Umaree Muhammadii fi Abdusalaam Haajii faatu isin harka qabeechu. Isaaniitu isin harka qabe. Rashid Ibrahim isin harka qabee yakka keessan dhiiganu jidduutti gadi nayxan hin jenne arra rabbi rahmataa godhu fi rabbiin umrii isaanii barakaa qabaatanii dabranii rabbiin qabrii isaanii jannata naa qananeessu jannatatti dhiiganu jidduutti gadi nayxan ja'anii funyaan isin qabee warri likketti isin galcha isaanii miti. Arra durriyyicha tokko qabattanii kan Mustafeen miliyoon 10 kanneef Demiina gurguraa ettanii kaman guddoon gurguraa walii qabamtee aboo horra kootan afurraa hoggaa jette. Mee waa takka ji'iti bakka abbootii gadaa karra yuudhayta san isin geessin hin jenneeni isin. It is matter of time. Waan amma godhu jirtan kana. Waan amma godhu jirtan kana. Ama tokko isinii kanne ama tokko. Gaafaan ama tokko isinii kanne jedhu hidda buloonaa keessan kaniin isinii kun beekaa jechuudha. Hidda buloonaa keessan. Yaa badoorra kophee shorroysaa lafa Oromoo seeni. Aniin tun 1985 magaalaa Shinniilee keessa eenyu ka jiraateen beekaa jechuudha. Magaalaa Shinniilee. Oromoon maal jetti gaa?
nama akhirame nama dunya rade mera gafiyya matani ulfata beetu jara keenya sila jiraate nattola sila jiraate nattola 1984 anu matanaatu eesuma kiyyoji shinniile dhaqe shinniile arraisin siti waa magaala isin ya isa keenya xixiqqaa hoflaan garaa nama dhukkubsisan dhugaa rabbi ay namni wal beeku kun rakkoodha beektaa namni wal beeku rakkoodha amma oromoo fa arrabsitan oromoon kadhattuudha kadhaa malee hin beeytani jettan isin masgid xaaliyaanii jala warri taa'ee sadaqaa kadhachaa ture isini dildila jala warri taa'ee sadaqaa kadhachaa ture amaara ture yeroo san oromoo waa kadhachaa turte oromoo bira waa kadhachuun qaanyiidha beektu namni gaa hoggaa biyya fiitii bahee biyya baqaa dhaqe biyya baqaa hoggaa dhaqe ilmaaniin deema odoo fuulli isaa waan ni ta'uuti waa gaafataa jechuudha garuu oromoon aadaan hin qabdu kadhachuu kadhaan oromoo bira safuudha masgid xaaliyaanii jala kataa'a ture isaanii jechuudha arra garuu arra yeroon jijjiiramteeti hoggana daalle gartee kadu'ee olii kajiruu gadi oromoo dhufeeti akka isin magaalaa san keessatti oromoo tuffattanii oromoon kadhataa dheettan taatanii jechuudha kanaas yeroo ni dabarti ammanumaan ja'a kakara kaanii warroottan ijoollee oromoo biyya ollaa keeniyaa tana geessatanii itti taphachaa jirtan dhalateenya beeytu horteeteenya waan fedhanillee ta'an walirraa dhalanne yakki isin ijoollee sanirra dalagaa jirtan seenaanis isin gaafachiisa warra ooroo faannoo tana ooroo faannoon hidda badaa if keessaa haxaawamuu qabudha ooroo faannoon ijoollee kaleessa nurra bobbaasaa turte naanna'u biyyoollaati arra maal godhaa jirta maaliif ji'a waan halkanii keessaan dhabanii jetti oromoon ji'a waan halkanii keessaan dhaban jechuun isiniif galaanseya namni tokko hanga fedhe si keessa galee hanga fedhe si keessa guddatu waan warra isaanii saniin dhabuu jechuudha so qabsoon oromoodha eega kaampaanii daldala dhuunfaa namoota hanga tokko taate ijoollee oromoo kalee dhugaaf manaa baate haqaaf manaa baate tokko lama yakka dalaysiisuudhaaf achi baaftan arra waan isin godhaa jirtan isin gaafachiisaa jechuudha kana ol dubbachuun barbaadu hidda maarree dhuunfadhaa abalu dhuunfadhaa maarree dhuunfadhaa jettanii kolkolee olii gawwaan ni gootan rakkoo oromoorra fuula deebisaa wanni takko inni dhuunfatamu hin jiru abalu dhuunfadhaa jettanii kan diina galchitan abalu dhuunfadhaa jettanii kan hojii ala gootaniimi kana booda wanni dhuunfattanii hin jiru qabsoon oromoo ummata fiitiif qabsaawanii mirga ummata ifii kabalchiisuudha malee abalu dhuunfadhaa fi abalu dhuunfadhaa dikteetara miti ka gaafanne oromoo karakkisaa jiru qaama sadii mootii gaaraatii fi mootii masaraatii fi mootii sooshaal miidiyaati oromoo gatiin kafalchiisina ani biyyaan itti dubbachuu danda'u keessaan jira biyyaan mirga ummata kiyyaatti kabachiisu jiru keessaan jira biyyaan oromoon biraa yoon godhuu dadhabe ana biratti oromoon namni quballaatu ana biratti qabsoon oromoo akka galman geenyeef kaampaanii dhuunfaa godhachuudhaaf wanni isin hin dalagin hin jiru tokko viizhiniin qabdanii maqaa qabsoo qabattanii abalu hoggan abalu ajajama kana qofa kan isin barbaaddan kana qofa qabsoo tana karaa kanaan galman geenya kaayettan hin qabdanii jechuudha tanaaf dheexanii ooroo faannoo taatan ooroo faannoon hin milkooytu qabsoo oromoo keessatti oromoo yoo oromoo jideema qofa milkaawa warra maal jansa wallagga bizaamoon way wallaggaati je maqaasi balleessuuf ka'anii abadan sin balleessan warra bizaamoo izii wajji dhaabbatee oromoon bilisa baasa jedhu kanarraa dura bilisa if baafnaa jechuudha okay lafti oromoo lafa oromooti kara fedheen lafa oromoo abbaan fedhe fuudhuu hin danda'u abbaan fedhe maqaa jijjiiruu hin danda'u kakalee jijjiiramaa tureewu arra qabsoon deeffachaa jirra jechuudha tanaaf nageet oola gaafa dubbiin jajjabaattee numa dhufna namu bakka dandeessanii bakka jirtanii oromoof
Oromoo fi sagalee ta'uu qaba miti immoo lafa Oromiyaatiif illee sagalee ta'uu qabna jechuudha. So tanaaf daawunii rabbi nurraa haa qabu. Warri gartee ganda diinaa dheexanii hojii gaggeessaa abaluu hojii gaggeessitu abaluuti jettan mataa keessan bakka buutamu.